Letu biyya lamaa kiyaasin footee Yesuus. Sanyii biyya lamaa bidiyee. Letu simbaasee. Baatanii dhuftan. Kaan ejjaaye. Kaan ataaye. Kaan sirbaaye. Kaan ammee dabachaye. Kaan ajjeesaa dhangalaasaye. Ati garuu Yesuus wajjin jirti. Akan jara saya gaafa dubbatu isin qodaa Waaqayyoo kan baatan paa. Ani battanii maaliif hin baatan isin hojjetan jedhe. Hin baata. Harka keelatti qabi. Hin baata. Waaqayyoo raqa kee as yaa baasu. Dhaqee fudhadhu. Jalaa bara dhufa. Almootiin tokko maal godhu beektaa sunga keetti girgichii qopheeffatu laase. Warri durii beektus warra ammaan beektan. Girgichii dhoqqeedhaan girgichii qophaatu. Kirbitii isa achirra kaa'atu. Kirbitiin illee bara dhiyoo dhufe ta'een beeku malee achirra kaa'atu. Waan barbaadan achi keessa dhoffatu. Ashaboon bara olnaadhaan achi keessa kaa'an kottu mana koo kee ilaalu waan tokko jiru. Eessa ashaboon girgichii keessa dhokkatee jira. Girgichiin kun bakka boolloo wayita keessa. Inni uffattaa waan akkasii. Harka keerratti qaba. Bara dhumaa kana keessa siin jedhe Waaqayyo. Bara dhumaa kana keessa siin jedhe Waaqayyo. Kophaa koo jala siin uffatan bakkee. Mana kee bobaa jala. Ala kee bobaasaa jala. Siin bobaasaa jala. Wajii kee bobaasaa jala. Hindoffata binti biyya lafaa gubu siin gubu. Yesuus Kiristoos Waaqayyo abbaa biraa ba'ee gara biyya lafaa dhufu. Galaanuu to'atkaan numina waan adii geebe. Eenyu namni fudhattanu utuu galaan harkaan numina waan adii geebe. Doona lama jiramas. Makkaan doorra lama dhiyaas. Hallelujah. Hallelujah. Yaa zayti Waaqayyoo si keessa dhangala'u yee. Hallelujah. Hallelujah. Sirrabu mata hori, sirrabu mata yaan, sirrabu mata dibate, sirrabu mata nedundure, sirrabu mata dibate. Hayat dikaduri dibate, dikaduri. የታላቆች ታላቅ የኃያላን ሁሉ የጌታ ጌታ Biyya keessa biyya abbaa jiraatan iddoo dhokkataa teessanii iddoo mul'ataa teessanii mana dabaa mana dhukkubaa mana rakkinaa kee teessanii warri jirtan sa'aatii kanaaf yeroo kanaa jalqabdanii humna hafuurri qulqulluu waldaa kiristaanaadhaaf kenne cabsaa ba'a hiikaa ba'a kutannaa ba'a diigaa ba'a awwaala diigaa ba'a du'a diigaa ba'a salphina diigaa ba'a hiyyuma diigaa ba'a Waaqayyo sinaa baasa hafuurri gooftaa sinaa ba'a. Sinamas. Kalian sekira, sudah sekira. Omnat ini Yesus Kristus. Nam syara berarti. Berapa orang? Ada orang mau bayar aku ya? Sebut. Duda mau bayar jual kapan deh? Salam aku firman aku. Sebut. Kubera tanah apa itu? Amin. Kubera seraka Yesus Kristus. Kubera seraka. Amin. Matu jeruk ya. Amin. Naga. Aku sebelum suaya kasih. Asbab sudah sedang berdoa. Amin.
Yerosin darbasini. Waan simattu wayitti akka dalqaa akka wayi bakkaata. Isa keessa mun afura bofaan argaa. Tas ol gannaannee si qofoomu si miidhuu barbaada. Waaqayyo fuula kana sirraa rukutee. Yerosi makawa manti guddi sodabeni guddi fachaa kenne. Maka mamoga dami wayu tayram. Oga dami wayu tayr. Dalo to asa jenachu. Maka ni fude monor kadiya pura sasnutti dusum ni silkisi kisar nulatu. Amma mucaki amala fanni jiru betu mucaku guddi fachaa laatti. Mekun. Esa kana jiru sibbe. Mekun masal samara ganga wakagara chibu amwanya tukure. Makasa beta. Makasa. Takalenya uti. Takalenya ketau. Mucaku. Lama jatuh na desi sakale. Takalenya ketau. Esa itu siya. Sakabu kage sa komayam mumbe dulu. Kita wajib Chati, which answered Kid away with Silky Arcas. Which Angela Blake could not hear you. Or let you Kesa. One care to Kesa. Manager Kesa. I associate Yoga Babat. Second name is Rachwana Kiss.
Gabaatiif fedhishee nama fadeebiyaa dhufu ji'a kana keessa. Oggaalee kaakaastee silkisaa kana itti dhabde. Deemsuma isaati jalqabeeyyoon dhageenye waan tokkoyyuu. Biyya alaa jiraa biyya kee jiraa iddoo inni jirus hin beeku. Hin beeku. Namoota itti laatti moo biyya kana moo iddoo biraa? Inni asii yaadawweedhaa dhalooti mucichaan fuudhaa ture irraa ijoollee. Amma immoo gibbii ture Addis Ababaatti galee jira. Amma kana hin beeku. Nu jalaan qabu silkees nu hundaatuun nu jalaan dubbatu jechuudha. Abbaa mucicha fuudhu. Dhugaa waaqayyooti ani hin beeku malee waan wadhu waan dhaga'u. Hoggaan magaalaa dhabdee abbatti isaasiin beeku. Ajeeji beeku. Biyya isa jiraattu nama barbaade jiraattu silkeessaa yeroo gabaabaas bira gaha. Akkaaleen jigee ta'u. Addis Ababaas jiraan, bakkees jiraan, eessas jiraan, humna dhiiga olichaan haati keessi waamaa jirti, haati keessi barbaadaa jirti, haati kee sagalee isaan nabasiin jechaa jirti. Nama jirtu takkaaleen jigee ta'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin harmee keetu marrachaa jira marrannaa haadha keeti dhagee. Haadha keessi barbaadaa jira haadha kee dhagee. Silkii ishee dawwali barbaadi mandiirti kunoo. Ilaa fuula ishee ilaala haadha kee bu'aa jira. Sagalee dhageessisi, ergaa dhageessisi. Ittaasee itti dubbadhu kennaman. Achaa ture naannoo kana. Ana baatu dalagee ammoo meeqa qabilaani dhugaa sirriidha baatu sitti dhaga'amee akka hin jirre. Isheetti seen addana kee dhufeera lafa sirruku achumarraa isheetti seen amma maddanne kee meeqa qabilaani waan tokkoyyuu dhugaadha galateeffatu ture. Jesus Christ.